Titanya qaalii akkamittiin YouTube isheenuu danda'a jetteetta akka YouTube itti isheenuu dandeessu sin agarsiisaa na hordofi. Warri nuudda inuu dabalii jettanii koomentii irratti TikTok irratti TikTok yaada nama fixachiisu bal'inaan barachuu barbaadan gara YouTube isheentanii viidiyoo siniin dalaga akkaataa gara YouTube itti isheentan na hordofa. Gara YouTube ka isheentan TikTokum jala viidiyoon gadhiisa jira. TikTokum jala galtanii kunoo bakka tana YouTube koo Farihaa Learn Oromoo jettu tana bakka tana xaaq gaagoton qobaanii eessaa sandaqa kana akkana zoore waan akkana kana sana fuudha waan akkana diimaa kana sana fuudha kana open gaagotanii akkas qubaan aggita akka tuqxanii qaxxitaa gara YouTube kijaa singeessaa jechuudha. YouTube kijaa kana fakkaata. Farihaa Learn Oromoo maqama TikTok irra jiru ni YouTube irra jiru si YouTube makeeshentanii searchii gubbaarratti Farihaa Learn Oromoo jettanii hoo barreessitan kanumattu sinii baha jechuu karaa salphaa. Akkanaanii viidiyoo adda addaa viidiyoo baay'ee nama gargaaru sinii dalagan jira. Sheenaati hordofaa baradhaa waan baay'ee irraa bartanii ijoolleen baay'ee chaanaalii kana jijjiirrameera dhugaa yoo haasofne. Sheenaa isinis jijjiirrama TikTok irratti xinnoo baccaqan sinii godha malee asirraan kan baay'inaan hin dalagu asittiin asiin kottaati subscribe jettu tana tuqaa subscribe godha viidiyoo agartan hunda like gochuudhaan hamma dhumaan na hordofaa guyyaa guyyaaniin anallee viidiyoon gadhiisa jechuudha. Kana fakkaata akkaataa gara YouTube'itti sheenanii jechuudha.